alias Zodiac. Kunee daawwattoota keenyaa, kun qophii ODM'dha. Qophii koo har'aa keessatti Dr. Geetaachoo Jigii Dammaqsaan turarraa qaba. Dr. Geetaachoo Jigii, tola jettanii atattamaan haala yeroo irratti nafaana marii taasisuudhaaf waan dhiyaataniif maqaa daawwattoota kootii fi maqaa Oromoo biyya alaa biyya keessaatiin isin galateeffadha. Beekannaatis naaffeeruu keetiis hedduu galatoomu isin jedha. Dooktar, egaa haaluma yeroo ilaalchisee waan isin peejii keessan jalatti katabdanis inuma dudubbisna, inuma argina. Hariiroo isin ijoollee keessumattuu warra biyya keessa jiranii wajjiniin qabdanii fi addumaan immoo naannoo dhaloota keessaniitti gochawwan farrummaa ta'aa oolan yeroo yerootti hordoftanii sagalee ta'aa fi turtaniittu haaluma sana haaluma waan barreessaa turtan sanaa immoo viidiyoodhaan akka dubbannuuf isin affeere. Mee dooktar, haala lixa Oromiyaa jiru keessumattuu naannoo kutaawwan Wallaggaa fi haala naannoo Gujii jiru, naannoo Harargee jiru kanaa mee attamiin ibsitu isin akka hayyuu Oromoo tokkootti maal gara fooyyeetti dhuguma fooyyoomnee gara bilisummaa jedhamu sanaatti deemaa jirra moo haalli jiru ija siyaasaatiin attamiin ilaalama dooktar? Dhugaadha. Haalli biyya Itoophiyaa keessa jiru keessumatti uummata Wallaggaa, Gujii, Boorana, Harargee, Walloo keessatti waan inni deemaa jiru waan nama gaddisiisu uummata abbaa dhabe ta'ee, uummata sagalee hin qabne, miidiyaan tokkollee waa'ee uummata kanaa kan hin dubbanne, hundumtuu aktivistiin dhaabbileen itti gaafatamtoonni siyaasaallee kan irratti callisanidha. Kun immoo sirni amma jiru kun diktaatera kan miidiyaallee to'atu waan ta'eef miidiyaan sodaatan jechuudha. Warri dur biyya alaatti dubbatan aktivistoonni uummataaf sagalee ta'aa jiran biyyatti galanii inni kaan maallaqaan bitamee inni kaan immoo sagaleen isaa ukkaanfamee uummati kun dhumaa jira. Suummiin dhumaa jira. Bajeta hin qabu, misoomni hin jiru, karaan hin jiru, ibsaan hin jiru, bishaan hin jiru, nageenyi hin jiru, barumsi hin jiru, dubartiin ulfaa bakka itti deessu hin qabdu, hospitaalli kiniinii tokko hin qabu, uummati kun rakkoo keessa jira. Nama sagalee ta'uuftu dhibe. Addunyaarraa adda citeetu qofaatti ajjeefamaa jira. Waraana takkaadhuma Itoophiyaa keessatti hin godhamne. Sirna Minilik, sirna Ilasillaasee, sirna Dargii keessatti meeshaa hin fayyadamintu uummata kanarratti fayyadamaa jira. Irratti xifumaayyuu irratti ittiin godhachaa jiran, leenjii irratti fudhachaa jiran jechuudha. Uummata kana, waraana kana keessatti immoo kan dhumaa jiru siviiliidha. Daa'ima, ijoollee, jaarsa, jaartii, dubartii ulfaa. Barattoota yuunivarsiitiitti kan ajjeefamaa jiran gimbii irratti, ayira gullisoo irratti, mandii irratti, qondaalaa irratti, begii irratti, gidaamii, dambidolloo bakka hundaatti kan ajjeefamaa jiran barattoota yuunivarsiitii bordeeman, warra masqalaa galan, warra nagaa. Nami tokko attamitti nama torba nama shan ajjeesa. Yeroo tokko irratti dhukaasee jedhu yoo deebiin achi asitti isatti hin dhukaafamne ta'e maaliif hin dhaabu? Sanyiidhuma isa dambidolloo irratti dubartii ulfaa sanatti nama shananuu ajjeese nami tokkichi. Kana waraana keessatti illee seera qaba. Eddii al tokko dhukaasee deebii dhabee jennaan nagaadha jechuudha. Yookaan immoo waraanni sun hin jiru jechuudha. Kanaaf mootummaan waraana isaatiin maaliifi uummata kana akkas gootaa isa loluu dhiiftee mana uummataa gubuun maaliifi? Qotee bulaan akka qonnaan qotanne, boqqolloon facaafanne, xaappoon facaafanne gochuun maaliif? Gujii keessatti manni qotee bulaa hundi, manni horsiisee bulaa hundatu gubate. Wallagga keessattis kanatu godhamaa jira. Manni barumsaa kaampii waraanaa ta'ee ilaali. Manni barumsaa kaampii waraanaa ta'ee ijoolleen manatti galtee barsiisaan mindaa dhoowwatamee akkasitti jiraataa jiran. Kun egaa mootummaan hin jiru jechuudha. Uummati abbaa dhabe, nama isaaf dubbatu dhabe, miidiyaa isaaf iyyatu dhabe.
addunyaan kan beeku haasaadhuma abiyyi dhaggeeffata. Abiyyi diktaatera ta'uusaa addunyaan hin beeku. Miidiyaan waa'ee isaa irratti barreessu hin jiru. Awurooppaa paarlaamaatti deemnee iyyanne abiyyi dimokiraatii ta'uusaa beennaa nuun jedhani. Waa'ee kanaa waan caqasame hin jiru, namni iyyate hin jiru nuun jedhani. Innaa kanaaf sagalee ta'uufiin sagalee nama dubbannu kun addunyaanillee akka beeku. Warri dhaabbilee mirga namaallee kana hundasaa akka gabaasanii wantuma gujiif boorana keessatti waan walloo keessatti dassee kamisee irratti ta'aa jiru. Ilmaan Oromoo, lammii Oromoo waan ta'aniif qofaa fi Oromoon kamisee keessaa hidhamee ajjeefamaa jira. Warri Amaaraa warri hoggana isaanii fixanii, warri mootummaa Itoophiyaa galagashuuf ka'anii, warri komisaara jeneraalii biyyattii Itaamaajoor shuumii ajjeesan hidhaadhaa ba'aniiru. Ijoolleen Oromoo walloo 50 garuu kantiibaa katamaa kamisee dabalatee mana hidhaa jiru. Maaliif? Maal godhani? Kantiibaan maal godhe? Kantiibaan lolannanne, hiriiran baane, waanuma dheengadda akka yaazoo fa'i irratti godhameedha jechuudha. Oromummaatu yakka ta'e, abiyyutu yakka godhe. Oromummaa yakka godhe beeta mangistii keessatti ala 5, ala 6 waamee Oromoon yakkamaa akka ta'e. Oromummaan gadhee akka ta'e sirna Minilik deebisuu fi aadaa uummatii isa jedhan sana deebisuutu akka waan dimokiraasiitti fudhate. Kanaaf Oromoo cabsaa jiru. Oromoo naftanyoota OPDO Oromoo keessa jirutu Oromoo fixaa jira dhugaadhumatti. Abiyyitummoo fichisiisaa jira malee nama gara biraa miti. Adda bilisummaa Oromoo miti. Amaarallee miti dhugaadhuma dubbachuudhaaf. Ajajuma Abiyyii fi Dammallaash Gabra Mikaayiliin Oromoon dhumaa jira. Wallagga keessattis, Gujii keessattis, Fincila dheengaddaarrattis Oromoon kan dhumaa jiru ajeja namoota kanaatiini. Warri kun immoo kaayyoo mataa isaanii kaayyoo ganamaa qabu. Oromoo isoleetidii godhanii, Oromoon akka mataan isaa gad ilaalu, Oromoon akka abbaa biyyummaa hin gaafanne, Oromoon akka waa'ee afaan Oromoo hin gaafanne, Oromoon akka waa'ee Finfinnee hin gaafanne. Hubadhaa. Jijjiirama kana kan fide bu'uurri isaa Oromoodha. Kan qabsaa'e Oromoodha. Kan du'e Oromoodha. Gaaffii Oromootu deebi'uu qaba. Kana barreen gaddaa kunoo dokumentii kanaa fudhadhee Abiyyi biras dhaqeera. Faqaaduu Tasammaati itti gaafatamaan EPRDF waajjira isaas dhaqeera. Lammaa biras dhaqeera. Jaaldaa Hundi biras dhaqeera. Uummati Oromoo gaaffii inni kaaseef deebii argachuu qabna. Kanaaf immoo tokkummaan hojjechuu qabna. Gaaffii Oromoo deebisuu miti. Oromoon akka bara Mallasaatti illee jiraachuu dadhabe. Akka bara Haayilemaariyaamitti illee jiraachuu dadhabe jechuudha. Har'a Oromoon Geetaachoo Asaffaa Numaari jechuu malee waan isa hafe hin jiru. Dhugaadhumatti. Kana Dabratsiyoon kan hin godhu, Geetaachoo Asaffaa illee kan hin godhu waan Oromoo irratti har'a hojjetamaa jiru, waan Wallagga keessatti har'a hojjetamaa jiru jechuu kooti. Oromoon loltuun Itoophiyaa dhandhamnaan waraana biyya alaatiin doorsisaa jiru uummata keenya. Uummata kana akka kanatti ajjeesaa, dhiiga isaa dhangalaasaa, dubartii ulfaa ajjeesaa waan amma dubbanne kana godhaa. Harka as galagalanii ani dimokiraatiidhaa, ani isiniin ceesisa. Namni tokkittiin biyya addunyaa irra hin jiru bara. Namni paartiidhaan hoogganama. Abiyyi paartiitti najajamu. Uummata Oromoo sin beeku sin nan filannee jedhe. Abiyyi kan itti hoogganamu abjuu haadha isaatii qofaadha. Kanaan uummata keenya balleessaa jira malee namni tokko silaa dhaaba isaa jimmari'ata. Lammaa jimmari'ata. OPDO miseensa 5,000,000 qabu. Isaanii jimmari'ata. EPRDF jiru hin mari'atu, OPDO jiru hin mari'atu, uummata Oromoon gaafatu, hayyuu Oromoon dubbatu, namoota naftanyoota isa fakkaatan Daani'eel Kibritfaa, Daanyaachoo Asaffaafaa, Dr. Daanyaachoo Asaffaa fi namoota muraasa warra kana, warra of bukkee naqe. Isaantu akkuma dheengadda jaartiin mootummaa sadii nyaatte sana beektaa isheen Saalawarqi kan jedhamtu. Isheen red line jette Oromoodhaaf. Ilaali. Jaartiin Haayilasillaasee wajjin nyaatte, Dargii wajjin nyaatte, Wayyaanee wajjin nyaatte, ammallee isa kanaa wajjin nyaatte. Oromoon hayyuu dubartii dhabee miti. Profeesar Kuyee Kumsaa fa'i jira bara. Warra mana hidhaa wagga alan baqqaa turan. Nama meeqatu jira kun Hoolaand
yoo dubartiif rakkoo qaba ta'e. Garuu dubartoota amaaraa abbaa manaa hin qabne hunduma isaanii guuree aangoorra naqee ittiin nutti qabsiisiisa. Isa ija qabu miti. Ishee ija hin qabne iyyuu nutti muudeetu ija hin qabdu Oromoo Madagaaskaar keessatti argiteetu ittiin nu ceephaati jechuudha. Inni ija qabus, inni ija hin qabnes, inni barates, inni hin barannes aangoo qabateetu Abiy jalatti. Abbaan mirga dhala namaa hoogganu Dr. Daani'eel Baqqaleen ni jedhamu Amaara reed laayinii darbe Oromoon jedha. Pireezidentiin biyyattii akkas jetti. Dhaqilaayi firdi beetiin isheenis sanuma jaruma naftanyuma. Mirchaa boordiinis naftanyuma. Dubartii isheen sababi mafti komishiniin maal komishinii amma inni haaraa dhadhaabe hundi isaanii naftanyootaan hoogganamu. Isa ija hin qabneef isa ija hin qabne wajjin. Kana warra kanatu Oromoo irraati. Warra kanatu nu ceesisa. Akkasitti ceesifama. Jijjiiramni kana hin gurguramne. Qabsoo keenyatu gurgurame. Eenyummaa keenyatu gurgure. Nu keessatti guddateetu naftanyaan nutti galagale jechuudha. Egaa Dr. Dhugaa isin iyyuu tuttuqxaniittu gara dhumaa kanatti waa'ee filannoo muucaa boordii maalii maalii kana. Egaa akka jedhametti yeroo sana waamichi warra abaawotiifis ta'ee paartiiwwan biraa hayyoota biyya alaa jirtan hundumaaf waamichi gaafa godhamu kottaa dirree dimookiraasiitiin yaadaan nu moo'adhaa jedhame. Amma immoo akkuma sila dubbattan barreessitoota, aktiivistoota dhugaatti quuqama Oromoo qaban mana hidhaatti naqaniiru. Dabalataan immoo yoo amma ilaaltaniitu ta'e eeyyamallee eeyyama filannoo biyyoolessaallee dhorkatamanii dhaabbileen jiran ni jiru. Amma gaa. Akka amma ilaalaa jirtanitti immoo filannoon biyyoolessaa ji'a 7 qofaatu hafe. Dhuguma Oromoon filannoo sana irratti karaa nagaa filatee uummanni Oromoo yaa'ee mootii isaa ta'u yookiin immoo hoggansa isaaf ta'u ni filata jettanii yaaddu muuxannoo isin baroota darban keessa ofii keessanii deemtanii duula na filadhaa deemtanii saba keessaniin filatamtanii argamtan muuxannoo sanarraa kaatanii amma ammaatti. Fooyyee guddaan waan argame isinitti fakkaata kanarratti mee yaada akkamii qabdu? Maaltu isinitti mul'ata dooktor? Masaraa mootummaa keessaa nama kamnaa jechuun yaa sabaa maqaa maal godhaa? Ergaan kabajamne ergaan naaneffamne siidaan dhaabatee fi galaataan arganne lubbuun guutuutaa kaleessa dhabne. Masaraa mootummaa keessaa nama kamnaa jechuun yaa sabaa maqaa maal godhaa? Siidaan dhaabatee fi galaataan arganne lubbuun guutuutaa kaleessa dhabne. Lubbuun kunis taabil Mustaafaa Hussein wareegamni jaalladha sawaqi miila dhabuun kaffaanuu naafachuun magartu daa'imatti dhabne maamuu jilma guutu. Gamni qeerroo erga gatii dhabee Minilik bineensi nurratti faarfame. Birroo yaa birroo yaa birroolee dudhiistu moo walitti deebiinare. Birroo yaa birroo yaa birroolee dudhiistu moo walitti deebiinare. Birroo yaa birroo yaa abbaa birraa yeroo dorroboo arras ni jira. Birroo yaa birroo yaa abbaa birraa yeroo dorroboo arras ni jira. Biddeen nama quubsuu eelee irratti beekuu jedhani. Ilmaan Oromoo dheengadda Adaamaa irratti hiriira bahe argiteetta. Jamoo irratti, Dukam irratti, Bishooftuu irratti, maal irratti, maal irra akka irra gahe argiteetta. Warri na filadhaa jedhu kun attamitti uummata waamee wajjin haasa'a Wallagga keessatti.
mandii keessatti namni ji'a shanidhamee qiltukarraa keessatti liistii isaanii kunuun maxxansaa turre namni gaafate hin jiru lama taatee karaa dhaabbattee haasa'uu hin dandeessu attamitti uummata kee bira dhaqxee dubbatta eessatti wajjiniin dubbatta tokko jedhe namni iyyuu attamitti sitti ba'ee dubbata hin sodaata'u attamitti yaadde amboo irratti addi bilisummaa oromoo waajjirri isaa yeroo caccabu. Naqamtee irratti waajjirri isaa yeroo caccabu jimma irratti yeroo bakka hunda baratitti jaldu irratti eessa irratti mandii irratti gimbii irratti waajjirri isaa yeroo caccabu eessa taa'eetu filannoof qophaa eessatti miseensa isaa galmeessa kaadhimamtoota attamitti qopheessa attamitti wajjin mari'ata attamitti barsiifata kaayyoo isaa uummata kaayyootu hin barsiifatin attamitti filannootti dhiyeessita eeutu filannoodhaaf siidhaka kaayyoo keeyyuu hin barre. Dhaabbileen kun walitti mari'achuudhaaf iyyuu hayyama argatani bara. Kanaaf uummata haalli filannoon attamitti. Meeshuma deengaddaan ilaaltu isa deengaddaa irraa waan barannu Harargee keessatti Oromoon dhume, Dirreedawaa keessatti Oromoon dhume. Namichi kana godhe koo namichuma aangoo irra jiru anabbichuudhaan abbaa gadaati ilma abbaa gadaati isa jedhu nu fixe bara. Kanatu filannootti nu dhiyeessa. Wanti Itoophiyaan itti adeemtu namichi kun. Innillee abjuu haadhaa fi karaa soddaan amaara qabatee biyya bulchuuf jedhe garuu biyyattii diiga. Filannoo nagaadhaanis hin deemamu filannoo sana bira ga'uudhaaf iyyuu an itti namanu mootummaan kun. Filannoodhuma sana bira hin ga'u ofiin of takaaleen iyyuu of kuffisa. Garuu utuutti qophoofne gaariidhaa kan jedhu ture. Dhaabbileen barreen gaddaadhaa kaasee kan inni itti iyyachaa ture itti barreessaa ture dookumentiidhaan lammaa dabalate. Warri na haasofsiisan kan hin hubachiise diinni qophaa'ee jira. Diinni hidhataa jira. Cuubee Oromiyaa gashaa jira. Qawwee Oromiyaa gashaa jira. Shugguxii Oromiyaa gashaa jira. Guyyaa guyyaatti innis hin qabdan kun persentii tokko persentii lama ta'a. Persentii 99 meeshaan Oromiyaa kee galeera. Kanaaf uummata kana hankeenya immoo qawwee tokko shugguxii tokko eeboollee irraa fuutanii keessaniittu Junaayddii Saaddoof ilaalu. Egaa. Bara Junaayddiiti ka'ee Oromiyaan waggaa waggaatti fattashamee qawweensaa shukkaansaa illee utuu nafamiin qabamee qabaleetti gala. Haala kanatti Oromoon tokko ta'uu qaba. Filannoo qofaatti hin qophaa'ina. Rakkoo gara biraa dhufuu mala filannoo kana deemaa jiru. Jijjiiramni jiru sirrii miti. Ilaa jijjiiramni jiru deemaa jiru kun sirrii miti. Filannoodhaan kan nu ga'u miti. Jijjiirama bu'uuraa miti. Mana tortore diiganiitu haaraa godhanii ijaaru malee nooraa qalamii yoo babbareechani halluu yoo diban sanuma borinuma diigama. Waan isin hojjetaa jirtan hin jedhe obbo Lammaa Magarsaatiin filannoo sadii qabdu. Tokko wayyaaneedhuma warra akka jirrutti itti fuufna jedhu isaaniin filadha. Yookaan immoo amaara isa deebi'een sirna minilik deebisa jedhu kee afiladha. Yookaan immoo uni warra jijjiirama bu'uura yakkamaan adabame. Seerri biyyattii jijjiirame seera jechuun koo akkatti poolisiin uummata bulchu akkatti abbaan seeraa hojjetu kana hunda jijjiirree waliin jijjiirama bu'uura seera addunyaa kan eege. New generationiin kan aangootti ba'u. Sagaleen uummataa bakka itti dhaga'amu dimookiraasiin dhugaan bakka jiru. Dr. Abiy an ilma abbaa gadaati jecha filoosoofiin Oromoo sirna gadaa ta'uutu beeku sirna dimookiraasii haaraa kan liberaaliis caalu kan dimookiraasii warra Ameerikaas caalu filoosoofiin Oromoodhaaf ta'u sirna gadaa caalu hin jiru. Sirna gadaa dhiisee idaama jedha. Eenyuuf eenyu akka walitti idaamu inni iyyuu hin beeku. Innuu abbaa isaatti ni idaamne. Kanatu Oromoo filannootti geessa jettanii yoo amantu ta'e ani namanu walii isaanii ijjin iyyuu walii ijjin deemaan jiranii walii isaanii ijjin iyyuu dhaaba isaanii diigaa jiru dhaaba Oromoollee diigaa jiru hoogganoota adda bilisummaa Oromoo ijoollee adda bilisummaa Oromoo yaazoon maal godhe dhagaa baate moo dhagaa darbate moo hiriira ba'e moo maal godhe yaazoon kan mana hidhaatti galchan. Naqamte irratti haadha ijoollee lakkuu kan qabdu dubartii hojjetaa mootummaati bara
hojjetaa gadaanaa kan barumsa guddaa qabdi miti wayyaa abaa uffattee irree cadhattee jedhanii mana kumsaa morodaa keessatti mana dukkanaa bakka boofii jiru dubartii qofaa hadha ijoollee afurii qofaatti dukkana keessatti hidhanii dararuu maalin kana abiyyi kana abbichuun kana lammaan yoomi mirgi ummata kootii kan eegamu utuu ummati keenya mirgi keenyan eegamin attamitti tokkummaan dhufa attamitti walitti mari'achuun danda'ama kanatu filannootti in deema jedhee an abdiin qabu karaa koo isuma deengaddaa kaleessa deengadda nama 78 lubbuu dhabne manatti gallee teenya yaadadhu. Ata'u egaa diraamaan akkasii kun dooktar akkuma muuxannoo keessan irraa qabdanii dookii beektanii ittuma fufa yeroo yerootti jaarmiyaan biyya bulcha jedhu kuni waanuma fiilmii adda addaati kan inni nu agarsiisaa as ga'e waggaa 27 amma 30 iyyuu ta'ee sirni kun hin jijjiiramne sirni kun ba'ee oromoo balleessuu irratti oromoo hacuucuu irratti oromoo ajjeesuu irratti amma hidhaan kan durii irra caalaa amma yerootti hidhaatti guuramaa jira namni. Baruma waggaa 27 isaan wayyaaniidha jedhan sana keessayyuu guyyaatti namni 79 du'ee arginee hin beennu. Waggaa 3-4 kana gidduutti ilaalaa keessumattuu immoo bara darbe bara itti abee iddoo qabate jedhame kana asitti uummata oromoo dhume du'e manaa wajjin gubate isinuu amma tarreessitanii itti dhuga. Egaa rakkoo keenya walxaxaa kana keessatti uummanni miliyoona 60 taana jennu kun uummanni baay'een mana geenya jennu kun yoo addunyaatti simne addunyaan kan nun amanne. Yoo namatti simne adiitti simne gurraachatti simne kan nuun amanne maaluma taatanii akkasitti garbuumtani jedhee kan nutti kolfu biyyi namni egaa mee oromoon maal hagodha dooktar mee gaaffiidhumaanis ni godha kanaa maal gochuutu nurraa eegama maal gochuutu oromoorraa eegama qeerroo hafe qeerroo hidhaarraa hafee jiru kanarraa maaltu eegama hayyootarraa daldaltootarraa loltootarraa waraanarraa. Warra mana mootummaa keessa jiranirraa, warra bosona jiranirraa, jaarmiyaa siyaasaarraa maaltu eegama dooktara? Akka walii galaatti gorsa dhaamsa nuu laattan yoo qabaattan. Dhaamsi ani qabu bu'uurri isaa isa dheengaddaati. Ijoolleen hiriira kan ba'an mana gubuu hin baane karaa cufuullee hin baane ajjeechaan Jawaar irratti godhame sirrii miti jedhanii ba'ane mootummaa fi sekiyuriitiin biyyatti humni basaasa nama qopheesse meeshaa hiree albee hiree shukkaa hiree gajaraa hiree Oromoo ajjeessisaa ture. Kan kana ajjeessu immoo eegu warra dur OPDO keessatti of ijaare ilmaan nafta nyaate. Adaamaa katamaa kantiibaadhaa kaasee amma qulqulleessituutti horma. Isaantu Oromoo fixe. Moojoo irrattis kan godhe, Jaamoo irrattis kan godhe, Dukam irrattis ragaa tokkitti Abiyyi beekuu qabu. Dammallaash Gabra Mikaa'el beekuu qabu. Harka isaanii akka ta'e. Ajjeechaa Jawaaris harka isaaniiti. Hiriira dheengaddaa jeequmsa kan duubas kan jiru isaanii fi warra izemaa jedhanii fi abeenni jedhaniidha. Abiyyi jara kanaajjin hojjetaa jira. Jara kanaajjin wal gurmeessanii sekiyuriitiin akkuma namicha obboloo Wadaajoo jedhamu bishooftuurraa hojjetaa Oromoo kan siraa hojjetee galu karaatti reebsisaa ture amaara qindeessee jechuudha. Warra kanatu nurratti hojjete. Jarri ijaaramaniiru, hidhataniiru. Oromoo kan waggaa 2012dha kaasee dhimma kana hin beektaa. Kitaaba koos kan hidhiitii godhe achirras jira. Oromoon yoo ijaaramne malee hin banna. Baay'ina keenya hin ilaalina. Uummatni hin ijaaramin hin moo'ama, hin injifatama. Kanaaf ijaarama. Yoo hidhadha. Ispoortii bosona qofaatti miti. Magaalaa keessatti ispoortii hojjetanii leenjii waraanaa magaalaa keessatti fudhachuu hin dandeessu. Kanaaf Oromoon of qopheessuu qaba tokkummaa isaa qopheessuu qabaa jedhe. Har'ammoo kan hin jedhu waan hundaa darbaa jira. Qeerroon Oromoo akka yaasoofaa dhaqee mana hidhaa taa'uu hin qabu. Qeerroon Oromoo calluma dee hiriira ba'ee
gaafa Abiyyi gammade medaaliyaa noobilii fudhatu noobilii dhiigaan laaqame sana. Gaafa inni isa fudhatu qeerroon ba'ee sirbuun baay'ee na gaddisiise. Gaafa Juwaar dallan immoo karaarratti dhagaa guuruunis na dallansiise. Qeerroon gaaffii akkasitti wareegama guddaa kaffaluun qabu. Qeerroon kaayyoo jala deemuu qaba. Kaayyoon Oromoo maali? Gaaffii Oromootuun deemine jedheeti qeerroon fincila kan gochuu qabu. Afaan Oromoo afaan biyyoolessaa hin taane Finfinneen Oromiyaa jalatti deebi'uu qabdi. Seera federaalaa cabeetu Finfinneen qofaa taate. Ilaali. Mootummaa federaalaa kan ijaare naannoo sagal Finfinnee eessaa baatee gidduu sana teessiree Oromiyaa keessa jirtu taanaan. Kanaaf federaalli immoo biyya hin qabu Finfinneen Oromiyaatti deebiti. Amma yoonaayyuu seera federaalichaa cabsitan heera federaalaa hubadhu laale. Keeyyata 46 moo 47 isa cabsani bara. Kanaaf Finfinneen poolisii iyyuu qabaachuun qabduudha. Kan inni amma jedhu Oromoon qeerroon Oromoo caasaa waboo wajjin ijaaramee loluu qaba. Inni danda'e laga dhaqu. Inni kaan immoo diina lagachuu, diinarraa bituu dhiisuu, itti gurguruu dhiisuu, hiriira ba'uu miti. Toftaa adda addaa gabaa dhaquu dhiisuu, uummanni gadi ba'ee gabaatti erguu dhiisuu, Finfinnee ishee akka kana nutti nurratti boontu immoo bishaaniif midhaan irraa kutuudha. Oromoon kana gochuu danda'a. Abiyyi hin beeka biyya Amaaraati namni hidhatee meeshaa fudhatee FSR 7 galani. Warri Juwaariinis ta'e hoogganoota Oromoo ajjeesuu fedhan xiyyaaraanis dhufaniiru namni 257. Warri ispeeshaal tireendii warri ta'an kan Abiyyis hin beeka, Dammallaashis hin beeka, Lammaanis hin beeka yookaan yoo Lammaa dhossan ta'a malee. Warri kun sabboontota OPD'ollee ari'aniiru dhaabbilee siyaasaa Oromoollee ari'aniiru. Kanaaf Oromoon tokkummaa isaa cabsuu qaba. Dhaabbileen Oromoo warri kaayyoon isaanii wal fakkaatu warri bilisummaa Oromoof walabummaa Oromiyaa barbaadan. Kana booddee naftanyaa jinjiraachuun nuga. Kana booddee maqaa Itoophiyaan Oromoon du'uun nuga. Mirgi Oromoo eegamuu qaba. Kanarratti Profeesar Mararaan faas, Baqqalee Garbaa faas akka dhallaa duraafamuu qaban. Mirga Oromoo kabachiifna. Oromoo abbaa biyyaa goona. Nugaa abbaan barbaade nuu jira jiraatu. Abbaan barbaade adeemu. Inyaan ni ganatalimu ko. Abbaa barbaadetu nurraa adeema. Nuu jiin hin jiraatu. Daangaan Oromiyaa kabajamuu qaba jechuu qabu. Seerri federaalaa sirrachuu qaba jechuu qabu. Kanaaf immoo raafamuun qabani du'i silaan oolu. Hidhamuun silaan oolu. Kanaaf Oromoon tokkummaa isaa eeguu qaba. Abbaa argeejjin immoo raafamuun qabu. Kaayyoo jala deemuu qaba. Dhaabbileen Oromoo nu bilisummaa barbaanna. Sitti aafu jedhi. Oromoon hin dhagaa yoo ta'e ergaa kanarratti Oromoo sitti aafu waan faayidaan xixinnoon. Viillaan sitti aafu, kondominiyeemiin sitti aafu. Mindaan OPD'n sii kennitu funyaaniin si yaaba'u warra akka diyaasporaa kana. Hattuu biyya alaatti dubbachaa baate gaafa mana galtu mindaa argattu calliftu kanaan. Warri kun yoo dandeessan uummata keessan ijjiin falmadhaa. Mootummaan kun hin kufa, Abiyyis hin kufa. Mallasaanis kufeeraa, Mangistuunis kufeeraa, eenyuyyuu hin kufa. Garuu uummata Oromoo akka Gujii, akka Wallaggaa, akka Walloo, Dareedaa keessatti maaltu godhamaa jira? Abiyyi kana wallaalle bara. Saatanaa jedhame biyya Oromaati dhufee Oromiyaa keessatti wal gurmeessee Oromoo fixaa jira. Oromoon hin gurmoofne. Qeerroon nama dhaga'u itti hima, itti nuu himi dhaamsa koo. Gurmaa shaniin, sadiin gurmaa. Gurmaa'uun dhaaba qofaa gargaaramin. Ofii ofii lubbuu ofii. Lubbuu ofii of baasa. Nama gurmaa'eetu diinarraa of eega. Nama tokko ta'ee deemurra sadii ta'ee deemutu wayyaa. Haalli keessa jirru haala gaddisiisaadha. Miidiyaa dhabnee nun dubbisaniin barri warrumti miidiyaa kun. Warra Oromoo qulqulluun dubbisaniin. Oromoo qulqulluu qofaa miti. Warra dhugaa Oromoo barbaannu nun dubbisani. Sagaleen keenya addunyaa irratti illee akkuma Wallaggaan affananallee na affananiin biyya alaatti. Ati iyyuu galatoomi sagalee koo uummata biraan ga'uudhaa fi qeerroon Oromoo garuu kana booddee harka wayyaaneetti kufuun qabu. Durgaratti baqatuun qabu. Amma marroon jira.
kunu as boran gujit jiru itti gala lola jedin siladu inolu lolli finfinne yunuva davi godatti daki jedin riskin to kofani sawaya sadura dake waya yo bodde da tendu tayu sodata tu du abar worabe sille sa sodatu nyata kanaf kana damsiko abilen oromos ejello chima qabachu qab really wanun tum tun darba gantu tani darbu lubunna ma darbur wanu matokko bidenu matokinti nyana bori muonduna kanaf abiyi mo gafa filata menu gane gafa america dake abba chalala ta gibbi achike satau adarasha ke satau dubisu di se burtukan fa daniel kibratfa tamanyifa namicha sadallane bandra bate abiyi ratti walmu argite isafa badde te du febar abban chala garu achijira namichu wogga shantama kapsae taddese doctor taddese bachijira abiyu galata achijira gafas nugane gafan jedu oromon ratti du lebar ati namasi namantu ati waqa si namantu nanjedan waqayyo yuoni oromo gargare kofan gargaran male waraka orthodoxy mesha warana arsi nagelle ke sadorke ofini monu himatu bekan wani ummati fi lamma amfavi odabile oromo beku kabani kandue namatorba tami saddeti oromo da kamada enama dipala maf saddeta oromo da kanida mes nami dipishan oromo dala kanaje fami oromo kanida me oromo kamada ay oromo kangubate meshan oromo ummata rarge ararge ra bakate dufe bar sira ko jede adama dufe adama che di manasa gubani masjida sa gubani ummata bakata jarrikun akkas garajabeyida naftanya jechun kana chimalli sabdisa ammada nun jeran ammada opidio wan shenje tubeta jecha sadi ammada jallada edama jet mali beta akkasitti nu kesatti guddatte nu nyaatte nunnu ariatte ababiya nuti biyo hormatti akkanu bakannu ta visa nu dowatte bar media nu dowatte bar nu dubbisu didde bar gafanuti abiyibra dufnu yaretti babufa namichi ilman arsi dubartonni arsi abaddu malejjetti sululta rajede yaretti babu guyya guyyan demake makonni fi abiyi nasof sisa ture ani proposal afurtama baden gatsi dibasaji isani yojin dubachu daf jiala man karade mebar takale umalle biralle nagashu didde naftanyan proposal waraqata ke askai sokina anjette kana ummanni oromo kanatu biyanu dorke kanatu falmage sajir wanu wannefnu ariyatu male warri diaspora warri gale isanjale shubbisu jira kondumine me to kufradde ummata go kondumine mindi miti warke tingedaru amantati sinjejiru worrodni kale sade ngadda mallan jedan sitti fakkate worra orthodoxy ratti initi hamas aftu gannatan galtuna anjedani inboxin nabare san sanitis naim anom barbadu gannata ani ganaman dide isam cases balaifa didan kada wagga furtaman durandi de waqayos abasha jiwol kuba kabayote innis habadu inna kanafi ani amanta orthodoxy kanin jibbe afan koti nan kada tan shama badenan beta kristani ke atirafabar shama miti dungo saidan hindaga wan tokko abban ko si mana bidagalta lakki ja challisi jabadu ti dungo badu wal kanachi bulenan himbulu manuma bidasan na kamale bakkan nagenyin taun jeden kana fi qesis balaifa le jabada jebiti afan oromoti nakasani kaddasani kesuma beta kristanin orthodoxy bakkamesha tulan bakka talati tilenju bakka biya amara gondori dufe dinni tokate oromo ajesu inni digamu kabajerin washa sana wardi digan ilman oromoti galaton ulfata egan dawoto ta kenya dugatte amsa gurgudda yero gababa frotani doctor getacho jigi demaksan nu dabarsan kana la perbu fatani tin grafo ratte akka adem tanabdin kaba masayu kesen
redeebi'een yeroo biraa isiniif dhiyeessa. Ammaaf egaa sirba kanaa wajjiniin nagaatti nu jiraadha. Dooktar Ulfaadhaa Fayyaadha. Nagaatti Ulfaadhuu beekan. Harka fuunee daawwattoota keenya kun qophii ODM'dha. Qophii koo har'a. Yabbaa birraa onneen keenya qilleessa har'as ni jira. Geetachoo Jigii dammaqsaan toora irraa qaba. Dooktar Geetachoo Jigii tole jettanii